harmee too yaa gaarii seenaan si yaadata. Haadhaaf biyya ofii maaltu irraanfata? Jaalalli haadha ofii qalbii nama hata. Namni haadha malee akkamiin dhalata? Deebisuu hin danda'u harmee too galata. Jazaan kee yoomiyyuu haa ta'u jaannata. Situu na guddise dhiiga kee naaf laattee aduu roobaaf qorra osoo hin jenne dugdatti na baattee. Akkamiin dagadharee haqa kee osoo arguu dhiiga kee hodhee nama ta'ee kunoo guddadheen osoo marguu. Namni haadha isaa irraanfatu jireenya isaa deegaa. Harmee too ansin irraanfadhu lubbuu too siif wareega. Ati anaaf riqicha ati anaaf utubaa osoo ati hin jirre silaa meeqan gufadhee caba. Ati anaaf daawwiteedha tan keessatti of argu. Ati anaaf dacheedha tan irra dhaabbadhee margu. Jaannanni ilmaa koomee haadhaa jala jechuu dhageessee kanaaf rabbiinis haqqii haadhaa jabeesse. Isitu si barsiisee beekumsaan si qara. Isitu si taasisa ogeessaaf injinara. Akka qoreen si waraanne isitu si jalaa hara. Akka ati taatu paayileetii fi doktora. Waan sii gootu dhabdus si waliin yaaddofti. Yaa ilma koo jettee si waliin haasofti. Gorsaan sitti himti karaa irra deemtu. Akka ati dhaabbattee boru nama taatu. Kanaaf gatiin haadhaa waan hundumaa caala. Haadha jechuun daawwiteedha hunduu keessatti of ilaala. Bifa ishee ijoollummaa nuuf jecha jijjiirattee xinnoo waan dhukkubnaan kaatee nurra dhaabbattee akka mootii kanniisaa jireenya kan kee feetee kuftee gufachuu kan kee akka waan duutee seetee dadhabbii keenna wajjiin miilli ishee sakaalamee jechan siin ibsuun dhabe galatoomiyaa harmee. Ati yaa hiriyyaa kan koo obboleessa akiraa haadha ta'e irraanfattee akka hin banne karaa dhageettuu fi dhiiftullee ansitti himeen jira. Gaafii sirraa hin oolu dhaquuf teetta akiraa. Yaa gaafii guyyaa borii azaaba laalessitu. Yaa kan waan xinnoof jettee haadha kee dhaadhessitu. Sirrattan bare hundaa rakkoof qananii jiru. Anaaf utubaan dhugaa haadha too malee hin jiru.